harka fuuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqeen show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenyaarraa marsaa 75 irra geenyee jirra. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi kun qaxaleen keessan an habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsaa 75ffaa guyyaa har'aa fudhadhee dhiyaadheera. Gingilchaan keenya marsaa 75ffaan guyyaa har'aa fudhadhee isiniif dhiyaadhe. Wanti isheen irratti xiyyeeffattu haaluma yeroo ammaa biyya keenya keessatti socho'aa jiru, deemaa jiru, dubbatamaa jiru kan irratti waan gabaabduu ishee isiniif fudhadheen dhufe egaa akkuma yeroo hundumaa isiniin jedhu kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii subscribe gochuun viidiyoo kana walii daddabarsuun immoo akkasumas yaada qabdan nu barreessu hin dagatinaa isiniin jenna. Torban darbe muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediif akkasumas immoo jeneraal Baacaa Dabalee waan isaan dubbatan kana lamman fidee haasaan muummichi ministeera keenya yeroo baay'ee wayyaa adda addaatiin dubbatanii haasaan isaaniis akkuma wayyaa sanaa jijjiiramaa oolaa wanti isaan afaan Amaariffaan dubbatan afaan Oromoon dubbatan yeroo baay'ee wal'aa hiika adda addaa qabaata. Maaliif kun taa waan jennu gadi finnee irraa dubbannee ture. Akkasumas jeneraal Baacaa Dabalee akkuma maqaa isaanii nutti baacuu baacoo kanammoo nu daddabalaa jiru jedheen ture. Egaa waa'ee isaanii kana guyyaa tokkotti haasa'amee xumuramuun hin danda'u. Torban torbaniin waamuu dandeenyu tokko finnee akka cuuqqoo cafannee afaan isin keenya har'as gaa muummicha ministeeraa irraa waa jechuu barbaade. Muummichi ministeera Itoophiyaa yeroo waa'ee Jawaar Mohaammed manatti marfame sanarraa walqabatee jeequmsa guddaan Oromiyaa keessatti ta'e sanaa fi tasgabbeessuudhaa fi obbo Lammaa Magarsaa wajjin gara Harargeetti imalanii turan. Harargee yommuu dhaqan uummata qabsaa'aa uummata sabboonaa sana fuulduratti waa'ee qabsoo haasa'aa turan muummichi ministeera. Ani waa'ee qabsoo kanaaf aarsaa baay'een kaffalee waa'ee qabsoo kanaaf baay'een rakkadhee sababii qabsoo kanaaf ijoolleen koo maatiin koo Ameerikaatti baqatanii nuun jiran. Sababii qabsoof namni bosonatti baqata. Sababii qabsootiif namni biyyaa baqata. Kan Dr. Abiy garuu biyyarraa Sudaanitti biyyarraa Keeniyaatti otoo hin taane biyyumarraatu Ameerikaatti baqatan. Waggaa 10 waggaa 7 Ameerikaa keessa jiraatanii ijoolleen koo rakkoo adda addaa keessa darbaa turan biyya Ameerikaa keessatti. Ijoolleen koo achi keessatti immoo rakkoo arguurraan kan ka'e mootummaa Ameerikaatu mana warra dhiyyeessaa keessa jiraachisaa ture nuun jiran. Waa'ee qabsoo kanaaf maatiin koo biyya kanaa baqatanii waggaa 7 ala taa'an turan. Mootummaan Ameerikaa mana dhiyyeessaaf qopheesse kennee fi waggaa 7 mana kireeffachuu waan hin dandeenyeef ijoolleen koo achi keessa taa'u. Ijoolleen isaanii ijoolleen muummicha ministeera Itoophiyaa muummee keenya Dr. Abiy sababii qabsootii fi biyyarraa baqatan eessatti baqatan Ameerikaatti baqatan biyyarraa kan isaan baqatanii Keeniyaatti miti Sudaanitti miti Jibuutiitti miti. Isaan istireetiidhuma Ameerikaatti baqatan waggaa 7 Ameerikaa keessa jiraatan ijoollee xixiqqoodhaa hojii hojjechuu waan hin dandeenyeef mootummaan Ameerikaa mana warra rakkataa keessa jiraachisaa ture. Waan tokko itti hubadhaa uummati keenya biyya keessa jirtan kun mana rakkataa wanti jedhamu hin jiru biyya alaa kana keessa. Ameerikaadhaaf Kanaadaan siistemiin keenya tokkuma mana rakkataa wanti jedhamu hin jiru. Namoota warra inkamiin isaanii lo'uu ta'anii fi mootummaan irraa kaffalee kan jiraachisudha. Mana sadagaa mana rakkataa hin jennu mana rakkataa akkaataa biyya keenyaatti sammuu keessatti akka hin furanne. Mana rakkataa wanti jedhamu biyya alaa kana keessa hin jiru. Manni hundumtuun inspeekshinii godhameetu istaandaardii biyya kanaatiin ijaarame bal'inaaf guddinni isaa yookiis immoo eeriyaan isaa wala caalu malee mana keessa wanti jiru hundumtuun isaan tokko shaaworii qabaachuu qaba ibsaa qabaachuu qaba waan hundumaadhaan guutamuu qaba. Yoo kana hin ta'u ta'e ilma namaatiif waan hin taanee fi ijoolleen keessa jiraachuu namni keessa jiraachuu hin danda'u. Mana dhiyyeessaa mana sooressaa wanti jedhamu hin jiru biyya faranjii kana keessa. Garuu mootummaan biyya kanaa namoota hojii hojjechuu hin dandeenyeef ijoollee umurii isaanii 18 gad ta'an barumsa baratuuf akkasumas immoo namoota hojii hojjechuudhaa fi qaama hirruu ta'anii fi horii kennameefitu mana yookiis immoo kireeffachuu danda'an sana mootummaan walakkaa irraa kaffalee yookiis guutuu isaa kaffalee keessa jiraachisa.
Ijoolleen Dr. Abiy garuu qabsoo Oromoo kanaaf jecha aarsaa qabsoo Oromoo kanaaf kaffaluuf jechatu biyya alaa turan waggaa torbaaf. Inni mana hidhaa ture yoo waggaa 10. Inni mana hidhaa ture yoo waggaa 20. Inni maatiinsa irraa du'e yoo. Kanaaf egaa muummichi ministeeraa yeroo uummata Harargee fuuldura dhaqanii haasa'an kana ani qabsoo Oromoo hin ganne, Abiyyiin qabsoo Oromoo gane, Abiyyiin kaayyoo ganamaa gane, ani akkamittiin an kaayyoo ganamaa gana, ani waan biraa dhiisaatii jiran muummichi ministeeraa, ijoolleen kooyyuu waggaa 7 Ameerikaa turte. Ani egaa ijoolleen biyya Ameerikaati. Harra gaa namni tokko immoo yoo ijoollee biyya alaarraa Ameerikaarraa qabaatee waa'ee qabsoo haasee ati ijoollee kee biyya alaatti guddifachaa haasoftaas hin jiru. Isaan garuu warri hoogganoonni ijoolleen isaanii immoo qabsoodhaaf jechatu biyya Ameerikaa jiraatu. Ilmi Oromoo tokko yoo ka'ee harra biyya alaa keessa jiraate waa'ee biyya keessaa dubbate wanti inni dubbate suni waan mootummaa miidhu yoo ta'e ilaala ijoollee isaanii biyya alaatti guddifachaa ijoollee isaanii biyya alaatti barsiifachaa waa'ee qabsoo biyya keessaa haasa'us hin jiru. Muummichi ministeeraa immoo ijoollee isaanii qabsoodhaaf biyya alaatti argate. Waa'ee warra hoogganoota adda addaa kana wajjin wal fudhatanii gaafa haasa'anii ilaala ijoollee isaanii biyya alaatti barsiifachaa isaan ijoollee biyya keessaa fixees hin jedhu. Muummichi ministeeraa garuu ijoollee isaanii qabsoodhaaf kan isaanii gaafa ta'u qabsoo ta'a jechuudha. Kan nama biraa immoo maal ta'a hammeenya ta'a. Ijoolleen koo waggaa 7 jiraatte nuun jedhan. Jechuma kana fakkaatu immoo muummichi ministeeraa yeroo afaan Oromootiin kana dubbatan immoo naannoo Amaaraa gaafa dhaqan immoo hiikaan isaa immoo waan biraa ta'a. Achirratti immoo akka jiran. Jeneraal Asaamunoo, ከሰባት ስምንት ዓመት በፊት ወይም ከአስር ዓመት በፊት እስር ቤት እንዳይገባ እኔ ደህንነት ሹሞኜ እሱን ከእስር ለማዳን ባደረግኩት ጥረትና ምክንያት ነው ልጆቼ ሰባት ዓመት ተሰደው አሜሪካ ይኖሩት። ሰባት ዓመት ተናግሬው አላውቅም። ያ ቃል እሱ wooma kaleessa uummata Oromoo, uummata kabajamaa, uummata naannoo Harargee, uummata qabsaa'aa sana fuulduratti haasa'an. Ani Abiyyiin kaayyoo ganamaa hin ganne, qabsoo Oromoo hin ganne ittuman jira. Qabsoo kana ganuu hin danda'u. Ani qabsoo kanaaf aarsaa baay'een kaffale. Sababii qabsoo kanaaf ijoolleen koo waggaa 7 biyya alaa biyya Ameerikaa keessa jiraachaa turte. Sababii kiraayii manaallee kaffaluu dadhabaniif mootummaan Ameerikaas mana rakkinaa keessa mana warra rakkataa keessa jiraachisaa ture nuun jedhan nutti himaa turan. Ani qabsoo kanaaf aarsaa baay'een kaffale. Ani qabsoo kanaaf waan baay'een godhe. Ijoolleen koo waggaa 7 Ameerikaa jiraatte nuun jedhan. Naannoo Amaaraa gaafa dhaqan garuu isuma kanammoo galagalchanii maal jedhan. Ani yeroon deeninnatii keessa turetti akka jiranaal Asaamunoon mana hidhaa hin galleef waan an godhaa turee fi ijoolleen koollee ari'atamte. Amma kana nuti afaan Oromoo hin beekumoo nuti afaan Amaariffaa hin beekumoo amma gaabor muummichi ministeeraa immoo lakkii ennaa waa'ee maskoortaa sana nuun jechuu danda'u naannoo keenyatti akka jedhamaa naannoo biraatti akka jedhamaa jechuu danda'u ta'a sana muummeenumaa fandhiisa garuu haasaan muummeen haasa'anii. Yeroo afaan Oromootiin haasaa waan biraa yeroo afaan Amaariffaatiin haasaa waan biraa kanatu waan rakkoo uummata gidduutti uumuu jalqabe maaliif namni wooma tokkitti haasa'ee wooma tokkittiidhaan uummata amansiisee deebatoo hin taane waa'een dhimma Finfinnees yeroo haasa'anii uummata Oromoo bira gaafa dhufan waan biraa haasa'u uummata Amaaraa bira gaafa dhaqan waan biraa haasa'u uummata Tigraay bira gaafa dhaqan waan biraa haasa'u kun amaluma warra siyaasaati garuu kan muummichi ministeeraa immoo baay'ee caale isa kamiin dhaggeeffannaa isa suufii gurraacha moo suufii adii moo suufii maaloo jedhe inni dheengadde isinitti himaa ture isa kanatu na rakkise waa'ee muummicha ministeeraa afaan Oromootiin dubbatan afaan Amaariffaatiin dubbatantu nu jalaa wal'aa jira. Kun immoo maal ta'aa jira uummata gidduutti nagaa buusuudhaaf hin deemu uummata Oromoo bira gaafa dhaqan waan bira haasa'u waa'ee dhimma uummata Oromoo waa'ee gaaffii uummata Oromoo uummata bira gaafa dhaqan immoo achitti waan bira haasa'u waa'ee daangaa biyya keenyaa waa'ee daangaa adda addaa kana bakka adda addaatti haasaan adda addaa waan haasa'amaa jiruu fi kun rakkoo uummata gidduutti buusaa deemaa jira. Akkuma ajajaa tokkotti akkuma hoogganaa tokkotti murtiin keenya kana fudhadhaa jiranii hundumtuu afaan isaa qabatee fudhata.
bakka daddagaa fadhaqan haasaan isaanii garaagara babba'uun kuni rakkoo uummata gidduutti uumaa jira. Kanatti egaa yeroo baay'ee waa'ee qabsoo Oromoo kana gaafa haasofnu warri biyya alaa jirru kun biyya alaatti ijoollee isaanii guddifachaa nuun jiru. Muummichi ministeeraa ammoo kunoo qabsoodhaaf ijoollee keenya biyya alaatti erginee nuun jiru. Nutis ijoolleen keenya qabsoodhumaaf biyya alaa jirti. Kan isaanii maaliif gaarii ta'e kan keenya hammeenya ta'e akkasittiin fudhadhaa warri yeroo baay'ee gaafa namni waa'ee mootummaa irraa haasa'u isin warri diyaaspooraa biyya alaa teessanii akkas taatanii firiijii guddaa qabdu ijoollee keessan akka gootu jettanii haasoftanii biyya alaatti ijoollee ofii erguun qabsoodhaa nuun jira muummichi ministeeraa. Kabiraa har'a wanti waliin ilaallu waa'ee lola yeroo ammaa uummata Tigraay irratti labsamee lolli naannoo Amaaraaf naannoo Tigraay akkasumas naannoo federaalaa gidduutti lola guddaatu banamuudhaaf deema. Waa'ee lola kanaa wajjin wal qabsiise qabsaa'onni bilisummaa Oromoo, aktivistoonni Oromoo, hayyoonni Oromoo yeroo baay'ee haasa'aniiru. Waa'ee lola kanaarraa hedduu dubbataniiru. Lakkii yeroo ammaatti lolli nuun barbaachisu jechaa turan hayyoonni Oromoo. Lakkii lolli yeroo ammaa biyya kanaaf hin barbaachisu jechaa turan warra lolli barbaachisu jedhuun garuu gantuu ergamtuu juntaa warra akkasii jedhame maqaan itti ba'e taappeellaan adda addaa itti laxxafame hayyoota keenya xiqqeessaa turan mootummaan kaleessa otoo aktivistoota keenya mootummaan kaleessa otoo hayyoota keenya mootummaan kaleessa otoo qabsaa'ota keenya dhaggeeffattee jiraatte rakkoo har'a isa mudate kanarra hin ga'u. Isaan keessaas tokkoffaa irratti namni ani yeroo hundumaa ilaalu Jawaar Mahammad qaxalee ilma Oromoo, hayyuu ilma Oromoo, Oromoo keessaa waan dhalateef kabajaa dhabe malee namni kun silaa utuu naannoo Amaaraa keessaa dhalate taabota 45ffaatu isaaf dalagamaaf tureef. Wanta Jawaar kanaan dura waggaa tokkoof dura haasa'aa ture, waan Jawaar waggaa lama dura haasa'aa ture har'a raawwachaa jira. Jawaar Mahammad jechuun qaalluu siyaasaa Oromooti. Jawaar Mahammad jechuun qaalluu siyaasaa Itoophiyaati. Osoo namni kun uummata kana keessaa hin dhalanne ta'ee kabajaa guddaatu isaaf malaaf ture. Silaa har'a mana hidhaa keessatti rakkatu, silaa har'a mana dukkanaa keessa jiraatu, silaa har'a mana xiqqoo tokko keessatti hidhameen taa'u ture. Waan kaleessa dubbachaa ture har'a raawwachaa jira. Wanta inni kaleessa haasa'aa ture har'a raawwachaa jira. Silaa utuu mootummaan Dr. Abiy dhuguma uummata kanaaf hin yaadate, dhuguma biyya kanaaf hin yaadate, dhuguma waa'ee dhugaaf hin yaadate. Jawaar Mahammadiin har'a Dr. Abiyyiin konkolaataa akka oofu sana ooffatee qaallittii dhaqee dhiifama kadhatee jaarsummaa isatti erguu miti. Jaarsummaan ergamaa jira hin beekna. Jaarsummaa isa erguu miti. Ofii isaatiin miila isaatiin dhaqee yaa Jawaar dhiifama guddaa dogoggoruu waa'uma jiruudha. Dhiifama gaafachuun hayyummaadha. Dhiifama gaafachuun beekumsa. Ani waan hundumaan beeka dogoggoruu hin danda'u kan jedhu waaqa duwwaadha malee namni akkas jechuu hin danda'u. Muummichi ministeeraa dogoggoruu danda'a. Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa dogoggoruu danda'a. Abbaa feete maqaa feetetti moggaas dogoggoruu dandeessa ilma namaa waan taateef. Garuu Jawaar Mahammad kaleessa gaafanni isinitti maa ture. Lakkii lolli kun nun barbaachisu. Lakkii lolli kun gara nuti hin barbaannetti deemaa jira isiniin jedhee kashalabbeetti bittanii arrabsiisaa turtan. Haadha isaa, maatii isaa, abbaa isaa boolla keessatti xiqqeessaa baatan. Kana dogoggora keessan ta'uu ni beektu. Osoo har'a kaleessa kashalabbeedha waardiyaa laattanii jireenya gaatanii fi Jawaar irratti ramaduu dhiistanii waan Jawaar isiniin jedhu dhageessanii to'atanii waan hayyoonni Oromoo isiniin jechaa ture dhageessanii to'atanii waan qabsaa'onni Oromoo isiniin jechaa turan dhageessanii to'atanii salphina har'a keessa jirtan namni qeessaa salphisu iddoo biraatti salphinatu isa mudata. Waan ofii keessanii obboloota keessan qe'ee keessan keessa hayyoota keessan salphistanii mana dukkanaatti galchitaniif har'a salphachaa jirtu warri mootummaa isinitti dhimma. Namni qe'ee isaa keessatti kabajaan arganne iddoo biraa dhaqee kabajaa argachuu hin danda'u. Kabajaan keessan uummata keessanii hojjetu. Har'a uummata TPLF irraa jibbiinsa qabaannu TPLF irraa aariyaa qabaannu tokkummaa isaan qaban garuu ilaala. Uummata wal kabaju uummata wal dhaga'u. Isin har'a warri carraa argattanii isin har'a warri aangoorra teessanii uummata keessan salphistan nama akka Jawaar faa nama akka Baqqalee Garbaa faa hayyoota Oromoo qabsaa'ota Oromoo Abdii Daggaasaa faa jireenya isaa guutuu qabsoo Oromoo kanatti aarsaa kaffale mana dukkanaa keessa keessanii eenyutu isin kabaja eenyu biraa kabaja argattu uummata kun har'an callise yeroo itti garuu akka volkaanoo isin xaaxa'u jira. Jawaar maal jedhee haasa'e ture kanan dura? የአንድ የፓርቲ የበላይነት ኢህአዴግ ህወሓት የበላይነት ነበረ ብለን አመፀን። አሁን ደግሞ የአንድ ግለሰብ አምባገነናዊ ስርዓት ለመገንባት እየተሞከረ ነው። እብደት ነው ይሄ።
ይሄ ቅዠት ነው ዴንጀረስ ቅዠት ነው እዚህ ሀገር ተቻችለንም ተመካክረንም ትንሽ ለፈስፋስ ያለ ዲሞክራሲ ራሱ መስርተን በሰላም ከቀጠለን እድለኞች ነን አምባገነናዊ ስርዓት ለመገንባት እየሮጥን እንደ ትላንትናው ዶሚናንት ፓርቲ ወይንም ደግሞ አውራ ፓርቲ ስርዓት እንገነባለን ብለን የኔ ሐሳብ በሁሉም ቦታ ላይ እስከ ቀበሌ ወርዶ የኔ ሐሳብ ብቻ ስራ ላይ መዋል አለበት ይላል እየተዘጋጀን ከጎን ደግሞ አይ እንደ ትላንትናው ለሙጥ ሊያረጉን ነውና ስለዚህ ያለችንን መትረየስና ኪላሽንኮቭ እንወልውል እናሳይ ይላል እየሄድን ጦርነት አንገባ ማለት አይቻለም ምን ማለት ነው ጦርነት እየዘጋጀን ጦርነት አንገባም ጦርነት የሚያመጡ የሚችሉ እርምጃዎችን እዚህ ሀገር ጦርነት የፈጠረው ምንድነው ከዚህ በፊት ብሔሮችን በጉልበት ለመጨቆን ለማፈን መሞከር የተገፋን ብሎ የሚያመጹ ኃይሎችን በጉልበት ለመደርመስ መሞከር በሀገር ሉዓላዊነትና አንድነት ስም የተለያየ አመለካከት ያላቸው ከነ ይሃባና ሜሶን ዘመን ጀምሮ የተደረገው በሙሉ ሀገርን ያዳከመ ህዝብን እየከፋፈለ ለውጪ ኃይል ተጋላጭ ያደረገ ነው የመጣው ዛሬም እሱ ነው እንደግማለን why ሰው እንዴት ትላንት ለበደል ትላንት ለመተፋፋት ትላንት ለኪሳራ ለውድመት ያደረገንን አቃይድ እንደገና መልሶ ለምን ይደግማል ጆር መሐመድ ሆሪቡል ጅራት ደርገገስ ኩን ወንቲን እንዱበትን እንጅሩ ኤርገጋፈ ቢየት ገሌ ጀረከነ ከራቲ ዴብሱ አፍጀቻ አከጀር ኩን ስራ አንጀቻ ማቲዛ ጆሌ ሳዲሴ ቢየት ገሌ ጀዋር መሐመድ እትስቀኛ ነን በከባጂ ጀዋር መሐመድ ነመየሮ ሁሉ ማካ በጃሳ ገዶ ቡሱሚት ዶክተር አብይፍ ሞቱም ማካናፍ ገሩ ከበጃሳ ገዶ ቡሱ kabajasa gade obuse ani gargartu raje gargartun yero konkolata nabatu kan takko jelakau kan dunkwana kan sharahidu kan konkolata qulqullesu zaiti yo dangalase jelagale kan hidu yo wanto ko umame kan makina rabu edake wagodu ani kanaje de sarkasa gade obuse jerrikun akasan kararade manif gorsa baaye kenef garu hindidan isan kanan naggefanne ilmo oromo kanan naggefanne hayyu oromo hin naggefanne qabsaawto oromo naggefanne kan isan naggefatan isan masara motumma keessa iradaw balaw gidelaw isarottin jeru naggefachaa turan oso barasana qabsaawto oromo naggefattani horo barasana hayyoto oromo naggefattani oso barasana nama biraad isa jawaar maduwa naggefattani salpinni har isin raggeeku isin rangawtu hammadande isin timira hammadande isin gorsera hammadande isin cinada abatera rakko mata sati qabachu danda as a personal umfat namni hundi kenya rakko addadda qabachu dandeñ namni rakko addadda qabachu danda namni rakko addadda goleke sa qabachu danda mati sa gidduti qabachu danda hiriyota ojin qabachu danda amala addadda qabachu danda garu jawar mahammadi waye qabso oromo dabarse enyuti yunken waye enyuma oromo waye qabso oromo dabarse kan enyuti ken hundi kenya mben kanaf yerosa na kesa harasal pin hundan kun isin rage harara konkun unduma isin rage haralula kanaf akas qopaun hori meqa tdangalasun lubbu meqa haradar bajiru salpinni motumman addunya isiratige geesa jiru kun hunduma isin kakkabuturan otolemmi keesa nagge fatay tuatani oromon akasin jabatani sin gorsature akasin cintani sin gorsature du'a jenne sin gorsanture worri garu bolatti sin ofaturan edujir worri gorsan bolatti sin ofantujir oromon garu lakki fullake durala bolajira ila mumme ministera fullake sandura bolajira e gadda sinin jeda lakki bolla kana rau thalu dande saire bolletu talu nande nyake sa cubullu kan se gochi sisu mota e kan se gorsu me gajira ummata ke sain ngefan amma giddu kana maltu ke gefa majir qero du makale sa tin girisa je chaturani mo harra qero ke nya gota ke nya jechu yalqaban mal kale sa malifin farsine qero ti plf fundura dabatte lubbu kuma shani olitlatte jirenya tdabde milat dabde inni kan qera areta me qero du makana e ngeddemana idatti gura turtan mana hida ke sa gadi bastani ajjestani karati gata turtan qero me ka kolasa turtan harammo gafara kinarage sani lolli siritti banamo mo qero farsu jel qabdan goota jechuni jel qabdan kale semmo girisa echa turtan
kaleesa qeerroo meeqabana hidhaa tirakkisaa turtan kaleesa qeerroo meeqabana hidhaa keessaa baastanii ajjeessitanii karaatti gataa turtan kaleesa qeerroo meeqaan xabachaa turtan har'ammoo faarsuu jalqabdan haceen akka jedhee ture. Inna rakkoo shannawaammatte rakkoo baanaanna irraanfatteedhan inna deessuu gaafatan. Yeroo rakkoo keessanii shawwaammattu, yeroo rakkoo keessanii hin naadattuun, yeroo rakkoo keessanii qeerroo keenyattuun gaafa rakkoo baatan garuu waa'een qeerroo gama keessaa itti dhufu. Nagaadhaan biyya keessatti jiraachisuu iyyuu mitiiti mana hidhaa keessaa baastanii ajjeessitanii meeqa irbaata waraabessaa guutan? Meeqatu ajjeefame? Meeqatu mana hidhaa keessaa gadi bahee ajjeefame? Qeerroo isin ajjeessaa turtan kun qeerroo TPLF fuuldura dhaabbattee masaraa mootummaa keessaa isaaniin baaste isiniin gachiteedha. Har'ammoo qeerroodhuma kana deebistanii faarsuu jalqabdan maaliif qeerroo malee kan diina kana fuuldura isiniif dhaabbatu hin jiru? Qeerroo duwwaadha kan isiniif loluu danda'u, qeerroo duwwaadha kan lola deemuu danda'u, qeerroodhuma kaleessa girrisaa jechaa inni turtanitu immoo har'a faarsuu jalqabdan? Sunqoo sunqoo jettee maaramoo inna rakkoo shannawaammattee rakkoo baanaanna irraanfatteedha. Sunqoo sunqoo jette maaramoo inna rakkoo shannawaammattee rakkoo baanaanna irraanfattee. Yeroo rakkoo keessanii qeerroo faarsitu, yeroo rakkoo keessanii qeerroo waammattu, abiddatti oofuuf qeerroo waammattu gaafa rakkoo baatan garuu galagaltanii ilaaltan. Qeerroo isuma isin kaleessa mana hidhaatti rakkisaa turtan, qeerroo isuma isin kaleessa mana hidhaa keessaa baastanii ajjeessitan har'a gaafa rakkoon isiitti dhufu immoo qeerroo faarsuu jalqabdan kanatu deemaa jira amma gidduu kana sooshaal miidiyaa keessa. Qeerroo faarsuu garasii garanaan qeerroo faarsuu faarsanii abiddatti oofu. Lolli yeroo ammaa gaggeeffamaa jiru kuni pirezidaantiin naannoo Amaaraa maal jedhan? Inda Amaaraa killil hizb gin ihee xoornat yaamaaraan hizb hilluunna yimnittaddagibbat xoornatu. የአማራን ህዝብ ህልውና ማጥፋት አልሞ አቅዶ እርገ ፕሬዝዳንት ይናኖ አማራ አከስጅረኒ ሎሊ የሮ አማ በነመ ኩ ሎለ መሮ ማ ገገፈ ማጅሩኩን ዋይ ቆልቢ ኢልማን አማራ ረት ገገፈ ሙዳኑን ጅረን እርገ ሎለ ኦቦላ ለማግዱት ያና ማልቱ ነገሽረ ቀሮ ኦሮሞ ማልቱ ከነከ ሰገጅ ኢጊ ኢጆለ ኦሮሞ ማሊፍ ለቀች ተንገላ ረኮፍ ሎሊ ኩን ከንገገፈ ማጅሩ ቆልቀቢ ከኛ ረት ነው ጅረ ፕሬዝዳንት ይናኖ አማራ har'a qeerroo oromoo kana keessatti akka isheen dhattee dhumtuu fidu waan baay'ee gaggeeffamaa jira. Daangaa keetti dhufeennaan immaa ofirraa ittisi. Isa sitti dhufummaa ofirraa dha'i. Garuu daangaa namaa keessatti dhattee aarsaa kaffalta. Maaliif kaleessa naannoo Sumaaleetti gaafa TPLF fi waraanni naannoo Sumaalee ilmaan oromoo naannoo Harargee kuma meeqa qeerraa buqqisanii fixaa turan? Eeyyuu dirmatee fi beeka? Eeyyuu taasisee fi beeka? Eeyyuu cinaa dhaabbatee beeka? Qamadii kumtaala tokko kan geessee fitu jira? Har'a garuu maaliif ijoolleen oromoo akkasii dhattee achitti dhumtu barbaadama? Erga lolli kun isaan lamman obbolaa lamman gidduu ta'e, maaltu ijoollee oromoo ilaallata kana keessa? TPLF diina oromoo miti jechuu koo miti. Garuu lolli kun qe'ee keenya keessan dhufne ofirraa daangaa kee eeggattee eedda ofirraa sitti dhufee jennaan immoo aarsaa barbaachisaa kaffalta. Garuu qe'ee namaa keessatti dhattee wareegamta. Warruma kanaan kaleessa warri oromummaa iwudamsiin jechaa ture. Warruma kanaan warri kaleessa salphisaa ture. Isa kana gaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa akka jedhan. Amaaraa killil guddaa bichaa argumee yaaduutu jilooch naachu. Jiloch naachoo nuun jiran dirqamuwaan kun kan keenya isaaniif dhugaadha. Maaliif aangoo isaaniitti dhufa? TPLF daangaa dabarate yoo dhufte aangoo isaaniitti dhufa. Garuu lola amma gaggeeffamaa jiru kana akka lola Oromoon qeerroon TPLF mooteetti bara 2018 harka duwwaa mootee ofirraa ariitetti geggeessiteetti qolqalbii keenya irratti gaggeeffamaa jira jedhe pirezidaantiin naannoo Amaaraa. Kuni Oromoo maal ilaalata re? Utuu rakkoon kun rakkoo sabaaf sablammii Itoophiyaati. Oromoo si ilaalata siin jedhan jalqaba hin jenneme isaan qalbii keenya irratti. Kun lolli kun kan keenyaa jedhan. Maaliif qeerroo Oromoo fixuun barbaachise? Maaliif aarsaa galmalee ijoolleen Oromoochitti akka seen dhattee kaffaltu gootam? Aangoo nurraa fudhachuudhaafi Oromoota aangoorra jira. Kami Oromoon inni aangoorra jiru kuni? Oromoo isa jaallee Abdii Raggaasaa mana hidhaatti ugguru kana? Oromoo isa Baqqalee Garbaa mana hidhaatti rakkisu kana? Oromoo isa Hamzaa Booranaa mana hidhaatti rakkisu kana? Oromoo isa qabsaa'ota Oromoo kumaataman kitilaan lakka'aman mana hidhaatti gidirsu kana? Aangoon inni Oromoo harka jiru kun? Mi waggoota sadan kana keessa erga Dr. Abiyyiin gara aangootti dhufe mi wantumti adda Oromoodhaaf godhame meenutti maame? Har'a
kadanne ango to oromor kafro ta makana bulo lejenne ango isa san qabatan kun oromoda oromoda buanne buse sakam isa kam namonu to kotokko umfa da wa argachu dando umfa dan soromu dando umfa dan mana wana dadda kana gargar ta dadda argachu dando mutumma akka oromot tigaruma me oromon bua sakamin rargade gafi ke sakam to si debi ergi sangara ango trufani gaafiti waggaa meeqa ijoollee kee aarsaatti kaffalte kamtu sii deebi'e waggaa sadii keessatti kan si hin deebine yoomiyyuu sii deebi'uuf hin deemu gaaffiin waggaa sadii keessatti opiidiyoon yookiis immoo maanni badhaadhinni hin deebifne kana booda waggaa meeqa uu deebisuu hin danda'an namoota adda addaa namoota dhuunfaa argatanii achirraa miidiyaa irraa bokkisaa oolan jechaa hin jiran akka oromootti naasa'aa jira akka oromootti Dr. Abiyyiin erga gara aangootti dhufe waan oromoon itti bu'aa argate natti hima aangoon oromoo harka jira aangoon oromoo harka jira maal nu godha oromoo harka jiraan oromoodhaaf hojjechuu yoo hin dandeenye maal na gargaara kormaan daanqoo samataa irratti baatu namaan kennu ofiin nyaatu oromoodhaa bu'aa hin buusi yoo ta'e oromoo salphisiisaa jira oromoo xiqqeessaa jira oromoo hiisisaa jira maal akkuma kaleessa mana hidhaa oromoon guute har'as mana hidhaa oromoon guute mee har'a mee sabaaf sablammii keessaa nama mana hidhaa keessa jiru natti hima. Iskindir naggaa jechuu dandeessu nama tokkitti qabsaa'ota oromoo mana hidhaa kee jiran garuu laala kana mee Jawaar Mohaammed amma diinaa wajjin hojjete mana hidhaa gale mee Baqqalee Garbaatu amma TPLF wajjin hojjete mana hidhaa gale mee Jaallee Abdii Raggaasaatu TPLF wajjin hojjete diina oromoo ta'ee mana hidhaa gale maqaa hedduu isinii tarreessuu hin danda'aga namoota bangu. Miidiyaa irratti yeroo hundumaa waa'een isaanii haasa'amuun isin kaase qabsaa'ota keenya meeqatu mana hidhaa kee jira. Ihe xoornet yeelluunnaa xoornet siloona yihiin yeelluunnaa xoornet basaakkaawwan ta'a lama carras yaamaraas kaffitanyaa alaafinne tallabate. Lolli kun qoor qalbii keenya irratti waan dhufeef lola kana itti gaafatamummaa guddaanaan kan gaggeessu qabu uummata Amaaraatiin hin jiran pirezidaantiin naannoo Amaaraa. Kana kaan obbo Shimallis immoo dirqama waan lakkii wanti kuni nuun isin ilaallata. Namni injifannoo wal saama obbo Shimallis immoo lola saammatu warri kaan waan ati loltee injifattetu injifannoo keenyaa jira obbo Shimallis immoo lakkii lolli kunis hunduwwaa irratti miti nurrattis jedhanii lola saammatu obbo Shimallis maaliif barbaachise qeerroon oromoo akkasinnatti qe'ee ormaa keessatti dhumtu barreen gadda TPLF mooteen harka duwwaa mooteen leenjii tokko malee qawwee tokko malee harka duwwaa mooteen qeerroon oromoo TPLF mootee geggeessiteetti. Harra ollaatu walitti bu'aa jira ollaa walitti bu'aa jiru kanammoo ollaan gidduu galee walitti araarsee yookaan waa godha maleessaa dhaqee ollaa tokkorra goruu hin danda'u akkamittiin ollaa tokkorra gorte ollaa tokkorra gorta qe'een daangaan oromoo meeqa buqqaa hin jiru karrayyuu keessaa qe'ee oromoo meeqa buqqisaa hin jirani maalleen gadda gaafa ijoolleen oromoo naannoo walloo ambulaansii keessaa gadi baasanii morma qalanii dhagaadhaan lafatti gad ajjeessan maal akkasin dirmanneef oromoodhaaf. Oromoon dirmachuu malee kan isaaf dirmatu hin qabu umurii keenya guutuu nuti oromumaaf ergamaadha umurii keenya guutuu ergamtuu dirmachuu kan si dirmatu garuu hin jiru qamadii kumtaala tokko kan si fide hin jiru wallagga keessaa namni meeqa gaafa buqqee naannoo Benishaangul keessaa Harargee keessaa naannoo Somaalee keessaa meeqa gaafa buqqee eewussi cinaa dhaabbate eewussi gargaare oromo eewussi utube oromo. Lolli meeqa waggaa meeqa gaafa asirratti baname dhengadda gaafa ijoollee irreechaa irratti ijoolleen 700 ayyallaatti gannammitee dhumte barsiitti qoosaa turaniin dhukaasa samaa irra dhukaamnaan ayyallaatti gannamman siin jedhanii oromummaa yuudam siin jechaa turaniin waan meeqa siin jechaa turaniin har'a irratti qe'ee isaanii sana keessatti dhangalaastaa mee waan loltuu oromootiin jedhan dhaggeeffadhu. Yaalkutu mindinnoo Abiy Ahmed Yuhaayil kamatoo yooromoon Yuhaayil yimaltaa. አንድ ማለት 10 ያማራል ይሄል ደሞ ከአንድ ሺ የኦሮሞ ልዩ ኃይል ይበልጣል ሐመነቱ ፈጣምተ ሐመነ ተክቲን ሳኔቱ ኢበከይ ጋአዝን ጀረን ነመኩርነን ሳኔቱ ኩመከቲፍ ቆርጫስን ጀረን ሐመነ ቀይቱ ፈጣምተ ከሰጠለት አርሳን በርባችን ነከፈልታ ሉላ ሐረገገ ፈማጁሩ ከሰጠቲ ሰበቢን ኢልማን ኦሮሞ ደቀኒ ኢገሳን ተንገላሰን ነተ ሙለቻን ጀረን TPLF diina oromooti eeyyee diina oromooti garuu qeerroon oromoo TPLF bara 2018 moote erga TPLF mootee qeeseetti galchitees lolli yookiis ajjeechaan oromoo irraan dhaabbanne
harrask iron oromo ajifa majira harrask iron oromo hida majira harrask iron oromo gidirfa majira sababi harrak iron oromo qese kesa bate dette qena matidutuf anatimulla changir anatu wanto kumulla changir lollikun sabakeñ ratinu nde president nanu sana nde amara killil hizb nde amara killil gun ihe tornet ya amaran hizb hilluna yimnitadegbet tornet ihe demo miastagabut jilosh nacho jilosh nacho ይሄንን ሚሰማሶ የለም ሉልሱ ለኦሮሞ ረትምት ኦላቱ ወሎ ላጅረ ኦላቱ ወልቲ ቡ አጅረ ኦላ ወልቲ ቡ ካነ ኦላም ብራ ደቀ ወልቲ አራርሰ ዮካን ሞፉር ማተ ግድት ከነ ማለ ኦላ ተኮረ ጎሬ ኦላ ተኮ ለሉን ቀብ ማሊፍ ሲብ ነመሲ ለሉን ቀብዱጋ ሐረከ ከረዩ ከይሳ ለፈከይሳ ማማጅረም ከሚዜ ከይሳ ለፈከይሳ ማማቱረም መተልከ ከይሳ ለፈከይሳ ማማቱረም ናኖ ሶማሌቲ ኡመተ ከይቶ ቡቃቱረም tokittin sindirmanne ati harrakaate datte dirmattaafi oromona moona nama sadirmatun qabne oromon jireenya sa guutuna madirmachu dake diga sadangalas dake lubbu kaffal dake arsa kaffal kun hamma yomi tita kun hamma yomi tiiga ilman oromotin daldalu hamma yomi lubbun ilman oromo datte qe ollake satte dangala hamma yomi tikun kanafi mo kabaja sif qabu utu datte gote bar kabajat targatte wantokom kabajat tinqabdum ummatike kabajat tinqabum ati kabajat tinqabdum girrisasin jedum si arrabsum sitiqesum mangazin jedum oromumma yudem sin jedum ati oromumma ke tibdatte nam abdirmat garu isanimmo kabajasan sifin kenan nama kabajasi lanne datte lubulattati nama ulfinasi lanne datte lubulatta datte igadangalasta nama kabajasi lanne nama ulfinasin qabnef nama oromumma keetu ulfinasin qabnef dattelu bulatta nama enyumma keetu sin kabajne dattelu bulatta nama lafake sirra furachu garasi garanan qen sababatu dattelu bulatta wan sin kabajne tokko datte kabajalatta wan ulfinasin lanne tokko datte ulfinalatta dattelu bulatta lubbun wan guddada lubbun wan guddada lubbuna makennun isan kabajadu masin lanne nama kabajasi lanne dattelu bulatta guyato ko akasabatti sikabajanin bekanim guyato ko akasabatti dikonaizi sikoranin bekanim afan ketib kabajan qabanim oromumma ketib kabajana man qamne lubbu tokkitti datte kafalta dawoto ta dagge foto ta kenya gingilcha kenya marsa torba ta mission afan guyara qabadde dufi asmaratti golo benjira youtube channel kenya subscribe gochun video kenya osetole riota kesanif rapsun dagatina sininjena sagantabran torban haga walde benut naganna fjirada